Mee bicha jaalalleen jee takka dhufuun dhabduun hin dawwalaafi. Hello lubbiyyee. Akka fayyaa. Wayina jalaa badda fa'a. Wayii nan geessu malee. Maal godhu jirta ree? Ayyee wal nagarra duba. Ayyee eessatti si dhufu? Baajaayi maali haasofte koroftee miila sadii sana haasofte makiinaa manaatiin fidee dhufu jira. Ayyee. Eessa akka turte? Amma waa'een siime yoo aspoodii cimtuu tokkoffaa tokkoffaa taphatu sun Manarra jabaatu jira. Aa miti bara ijoon dhalaa dhalaadhaa si humnas dhalaa kana dhalaarraa na galti waan ta'eef ijoon Hindee akkasuma taatanaadha. Har tokko hin deemtu jira. Aa miti bara ati beektu sun ijoon kan cimtuudha. Ijoon Ayyee eegee fuuldurinii dhaqii fuuldurinii gizeeraan tokko. Otro mana dayna. Gara-gara nama jul bira. Waraqarra duudeen daataa diwaan bifu dhumtee maal mataati. Kilaasii takka karaan hojii karaana. Mana barumsa karra billee. Maali wallaahi maal tolche? Tun dhimma sin laallanne. Ayyeetillee na barsuu dubbadda. Awoo siituma bora dhumee oromoo irratti. Maali sitti himu? Asii taphadhu. Mana kana baala laaltee bilee si jiru. Eree. Mana kana baala laaltee bilee si jiru. Jiibilaas waa'ee fi ijaarree mana keenya dura akkana makiinaan daddabbatti. Sanitti si galchee yeroo muraasa booda. Hello Ijoo. Maali eessa akka turte yaayi? Dhufee dhufee laa gibbii duraan jira. Ayyee dhufee. Mee waan inni manatti galu daftara nakka inni obboleessa kiyya san nan dhiisu. Barattuudhaan jiru hojii xannoo jira ni haxanneessa. Ayyee. Eessaaf deemtu? Maal tun gaafin akkana? Eessaa dhuftee mana isaaniitti dhuftee dhufti intala sooressaa ta'e maal taate? Isinirraa ijjiitiyyeetiin fide. Maal biraa ijjiitte gosa soolan bata akka baay'ee takka nyaachuu jirraame. Labbaa tokkichaa kee barganaallee boruqaa fuudhin deemaa qobatti isii fida. Isinirraa ijjiitti dhiisee mata. Waa'ee Irraa tanaa jijjiiruuf hin deema. waa'ee tanaa dhiiseeti. Eessa inaan maalatti himuu Maal? Eessa biyyoon sanarraa eessaan Dhalaa akka ta'etti tafaamaa qoratte. eessaan fiigee warreen akka biyyaa ta'uu hin taane. Atiis barbaannaan akkasii deemtee dubbisuu ni dandeessa dhiira bira dheeyte. Amma gorsa abbaan kiyya keessan hin irraanfatin. Hayyee Nama silaa sanuu. arra booda dhalaa mana nuun fidin bakka. Sitti himne Awwa sirraa ijjiitti si yaadeetiin si fide malee fi yaadeetiin meera. saleena tokkorra hojii bullaan beektu Seelana tokkicha adda adda ganaadhaan fookii si galchuu teesse. fooqiidha. Ee. Yoo na si galchoo Maaliin na galchite? baradhee Tana ammoo. ee Awwa boruu nanaaf takaayyoo tiyyaa. Eessa akka turte hin deemte? Yaa ibsaa keenya bara dubbiin akkasii. Osoo meeqa kuttee isaa kanaan dhuftaati? Aa bara ibsaa alla arra naa galee dubbisni. Ayyee yoonuma baratee yoonuma gannaatee dhufte. Ayyee. Akkam bultan barattoota? Bultanii barsiistu. Lakkoofsa takka, lama, sadii, Ni jira. afur, shan. Silamee kun maal ta'u jirtan? Dhaaltu ati barattuu cimtuu seena maali mucaa kana hojii deemuun? Miti yaa barsiistu olma bira teenye malee waan biraati. Mucaan gashla wajjin taa'in kaa'ima biraati. Ifii jal'aadhaan mucayyoon jallisin. Dhaaltu akka duraan barnoota cimtuu barattuu cimaatti baradhu. Boru assaayimentii qabdan dalagaa goota. Akkam? Maal jirti garuu ijoollee lameen takkaan na jeeqee malee. Duraan mucayyoon barattuu cimtuu turte. Garuu mucaan kashlabbeen tokko amma jeequ. Allaa gorseetiin jira garuu boru deebi'e wajjin hin gorsu. Egaa isin qibsuun dhabani. Wanta wallee abdii jalaa waraqaa tanarra lakkoofsa waan beeku Anamma asirra edda barreessaa ture. abdii dhiyeessanii fi Haya. abdii dhiyeessanii fi lammii dhiyeessanii isaanii dubbisuun manaa waan arge. Garuu ammoo adeemsa hin agarre ajaa'iba. Ati ajama kan machaan olin kee ilma abaaraan olin nu ba'ee dubbisuu barra. Haqumaan adeemsa hin agarre. Mee warra abbaa mammadda keeti silkii tana gaafa lakkoofsi kun lukkuun na fakkaata dhaqeetuma mee ana dabaltu ati maammasan. Hayyee mee dhaqiitii hayyee dhaqiitii wal. Akkam bultan abbaa Mahammad? Namaan bultanii Haati maammataa isa qabdi. haati maammatiin jirtu gabbaate. Yaa boo waa'ee naa dabali jeeni bira dhufe ijoollee dhibba dhiyoo tana karaa kolleejjii kuttasan. Siifin dabala. Ee mee naa dabali gaa. Hayyee mee naa himi lakkoofsa. Allaan beeku dina kimeetummaa naa dha abbaa Mahammad. Hayyee horsii dabalee. Akkam jetti sawanni uumatti. Haala abdii qiyya. Hello eenyu? Ana ammaatee dubar jaatti. Ummiyyee akkami? Ayyoo akkami nagana qabda? Fayyaa qabdaa? Numa jirta? Numa jirra. Yaa iyyoo sayyaadee barga asirkillee waan qabu warra abbaa Mahammad dhaqeetiin kun ammaan tana akkasitti isanii dawwale akkam isa? Fayyuma qabna. Itti kanni mee namni yoo si bira hin jirtu? Na bira jirti. Itti kanni mee? Lammi biyya nagana qabda ayyoo. Numa jirta? Aadamaa isa kutu. Innarri har'allee utuun guutin ta'u gaa utuurraa qoree qaba. Ayoo meta isaatti dhiise yaabti deemsi silkii. Abdi silkii ni qabdani ayyoo. Sikkii waan qabnu duraa dhumte lamba tokko nuuf. Dhuftanii fudhatanii bobeessan ammaan kana. Niin dhufa boru gatiin dhufa jeetiin qaba yaada. Waan gatiin dhuftoonni qabda gaayyoo. Miilumaan hin dhufu. Yaayyoo akka dhattee garaa irraa isin hiriyyaa qabdu irraa fudhattu fa. Hiriyyaa hoo? Eh? Awwaa ijoolleen beeku. Mee akkuma dhufte kootu go'anaaf abbaan keetiis ittisanii yaanna. Ayyee niin dhufa akka dhufattu. Ayyee ayyee. Yaa abbaa abdi. Ijoollee keenya dhageetiin dhufe noon illee finne jenna. Ammaan tana halaal akkasitti meesisitti yaadiyanis qalamchi. Nagee qabeenyi. Nagee qabna jechuun si gaafatee. Si gaafatee jira sirri si gaafate nagee. Adeemsa nama nagee qaba. Adam nagee qabee gabbee jennu ni abbaa. Numaan jee bara manaa baanii nagarre laal. Ati akkasumallee nama dhageessa kan suutaan jee. Amma deematti si barbaadi. Mee kun qalamishi tokko asiniin qabalaa kafannisaa jiru sani ol baasee itti gurguraa garbuu siniin daakaafi atis meetii itti barbaadi yaa abbaatti. Hayyee adabbii. Nu barsiifanna laal ilmaan keenya kana miilaan lafa yaaluu isaa abbaatti. Hayyee adabbii. Gabbeetiin sinkii nu fidee dhufa karra. Waan hojii yoo qabaatanii irraa fida kan zabana nagartu. Jimaa silaa qabu waa gabaa gannaan bira jiwwan ni raka. Booniiraa isaa fidan. Mee duruma deemu. Akkaan deemutti kute. Gosa lamma tokkicha yoo qophan dhaabite. Lamba tokko Yoo qophan dhaabite. sii fida fidattu san adda fudhattan. Addas manneen hin galchuute. Ee asin nuu galchita. Hello. Akkam. Fayyaa. Wayna yaanne. Hirreen geessu malee. Eessa jirtan no? Ayyeen meeshaatti haala bara. Baay'ee maal haala? Ammaan tana mana abbaan kiyyaas fuudhi jeenna jibbu jira beektaa? Maatii isaaniitiif isaan waliin ni danda'a fuudhi jeenna ilaalchuu jira namoonni. Deemadheen numa jaan beekan. Maal deemmata? Niin deemadhaan jeetuman biyyoota kaarraas fideen beekan. Intala abbaan qalbii murannaa dhuma. Ee wallee nukkasi. Ay, lamba tokko naa ajajateen jiraanu osoo lamba tokkichaa ni fitaaf. Sayyaan akka sarara murii fi gaddaruu hin muka nyaataa galchuutu. Ani danda'u na dha'a koottootummaan itti. Balaa kaan ta'e mataa keessa sana sodaatini. Anna dha'atummaan koo. Ayyee oollu. Fateenya sanii gaddawwalee. Haa. Aadam keenya deemmateenii. Maaliin deemmata? Ilmoo. Haniin akkana martaa. Haniin akkanatti ammartaadhaan deemee ummaan ta'e finni deemtu ni deemmataan himee akkamiin tantala namaa galaa galchuun godhu. Hello, police. Hello, hello. Hello. Maal maal isin gargaaru? Wanni nu gargaartan rakkina tokkotu nu mudate mana barumsaa keessatti. Rakkina karee hojii fudhaan deemadha. Barattoota keenya lamaatu nu jalaa bade. Eessaa gadan biddoo hamma Isaan barattoota kolleejjii tokkummaarraayi. Ee isaan eegaa hin dhufin guyyaa sadi ta'anii biiroo takka nu argamtan asumatti isinitti himna. Maal rakkoolee sana ammatti jira maal isin gargaaru? Barattu ta'e bara. Mucayyoo tiyya takka fuudhanii ni butanii ijaan kun ammaan dhagee caalii tiyya yaa'u ni fadaa mucayyoo tiyya gurraatti akka abbaa isiitii bara. Eessatti badde? Barattoota lamaan nu jalaa bade. Amma iddoo isaan jiran ni beektanii? Iddoo isaan kireeffatanii jiran ni beeka. Amma iddoo jireenya isaanii ni beektan kottaa itti nu geessaa. Ni barsiistu. Maal ibsa maal rakkoo jira? Sanii guyyaa sadii eega baddee sanii isin gaafachuudhaa dhufne. Caaltu maal asii hojjetta? Barsiistu ni dhufa. Barsiistu. Nagaame. Maali? Maal biraa godhu jiru? Dubbisuuf dhufte. Ii dubbisuuf dhufteetta? Siin hin deemmadettee nan finne. Siin dubbisiisa jedheen si fide malee maal inni si fuudha maal hin qaban. Dubbii dubbii poolisiiti. Hayi poogii pilaas gabaa hin jenne. Amma isin lamaan iyyuu to'annaa seeraa yeroo ooltanii jettanii kottaa. Qaba. Ot. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo, diraamaa kanarraa barnoota guddaa akka argattan abdii qabnaati. Qopheessee dhiyeessuudhaan hanga isinii waliin ture Muhammad Ahmadi. Torban yoo rabbi jee qophii wal fakkaataa biraatiin hanga wal agarruutti har'aaf gama kiyyaan nagayaatti.